Jazaakumullahu khairan. Umrii dheertuu Rabbi isinii haa kennu. Bismillaahi, Rabbiin warra waa barreesse kana hundaa waan isin yaaddan Rabbiin isinii haa guutu. Duniyaa teessan keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Rabbiin duniyaa teessan keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Rabbi hajaa teessan mana walitti haa qabu. Duniyaan teessan walaa hortu. Duniyaan teessan, bismillaahi rahmaani rahiim. Balaa Rabbiin irraa haa qabu. Jazaakumullahu khairan. Dubbisaani nama seene. Hangaatuun 200,000 barreessite, koomantii jalatti argeen jira. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Maqaa shamarran Baaleetiin 100,000 Itoophiyaa, maqaa kiyyaa fi abbaa warraa kiyyaatiin 100,000. Inshaallah. Ammara caalaa kana gammachiise beektaa? Maqaa abbaa warraa kiyyaatiin kan jette kanan na gammachiise. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jedha joon. Allahu Namni 2,200 kun Allahu akbarii barreessa. Allahu Akbar, Yeroo Allahu Akbar, Allahu Akbar. ወጣ ያለ ነገር ሲመጣ ያ በልዩ አቀባበል ተቀበሉ ሰዎች እንትን እንዲሉ። Qoy ibsaallee adda argaa. Ibsaa hundi Bismillah, muraada keessa Rabbi haa ga'u. Fooloo tolchaa keessaan itti barreessina. Jazakallahu khairan. Mee amma daqiiqaa lama lama maqaa namoota asirraa kanaan waa barreessaa jedhu, doktor, na hayyamtu. Hunduma ka seenu seenu jidduudhaan dhagaattanii, doktor Asli. Ay, nama dheeraa amiira godhachuu balleesse amillee qarama. Namni dheeraan bartakka haga akkana ta'a oolu dafee naasa'u. Hafuura kunoo ganaa asii fidaami. Amma duumaakii taatee osoo nuun dhaqqabte. Yaa Rabbi biyya tataa'u. Asli. Inni uffata hanqataa takiin qalbii hanqataa itti bara Oromoo. Wallahi argatte, adda argatte. Asliin asoo hin jiru bakka na hamantani. Yoo dhagee maaluma jechuu ta'a dhiiroo. Jedhaa ittiin himina amma. Jazaakumullah khair. Daqiiqaa 2 na hayyama. Ishii maakii atuu bakka bu'i na hayyami. Daqiiqaa 2 maal barbaade, maqaa ibsaa abbaa jaalalaatiin namni jala kana waa barreessitan mee. Warri maqaa ibsaatiin maatii ibsaa ta'een hunduu maatii waliiti. Waazawee namni garaagaraa dhufe hin jiru. Waluma qabna, namni addan nama qabu hin jiru. Mee namni maqaa ibsaatiin waa barreessitan maali? Namni hedduun nama maqaa nama sanii akkas dha'u barbaada. Nama sirraa hunda mee daqiiqaa lama lama maqaa waamu barbaada. Maqaa ibsaa abbaa jaalalaatiin dafa, bismillah. Namni amma barreessee maqaa ibsaatiin waa kenni. Kamiyyuu haa ta'u yoo dhufeetiin jedhe. Ofii ammoo gargaarsi kama hawaasa keenya baaleessan ibsaa abbaa jaalalaa. Dafa. Hin deebi'aa, mana gaggeessaan daqiiqaa takka salaatee dhufa, please. Hayyee hayyee, Rabbi sirraa haa. Mee waan gootan, please, namnillee yoo eega himattanii jettan guddoo keessan taa'inaa, bakka lama wannoo godhaa, namni hidhameetiniin jira, dafaa nam lama lamaan akka seenu wal jalaa bu'aa, please. Warri waa jettanii jettan dafa bakka lama godhaa, bakkeen tokkoon kun guddoo nama hold godhee jira. Bakka lama yoo ta'eetiniin jedhe nama lama gizee tokkoon seensiftanii ummanni hedduutu iyyaa jira. Kanaafuu akka inni godhaa, yoo eega Jamaal deemee jiru ka barreessu Arafaat yoo ol deebi'eetiniin jedhe bakka sana akka godhaa, namoonni dafee wal jalaa haa ba'u, please, bootaa holdiin godhina. Bakka lama garuu gadhiisaa, gizee tokko nama lama galchaa, please. Akkas jechuu barbaadeetii, galatooma. Galatoomata, akkaataan reefuu Jamaalii wajjin deemaa jiru sun haala bareedaadha. Tarsiimoon ittiin deemaa ture suni akkasitti tola malee akkatti wanni kun waan ragaan qabne tokko nu harkaa ta'a. Warri komantii kunis nuuf kolchaa yoon isinitti waan kana balleessu kun jedha kiyya. Saniifuu Jamaal Godiitis ol deebisaati. Haaluma saniin osoo yaanee irra sa'a dheerallee teenyu waan wayyaa guurra, waan qabatamaa maqaa beenu, sagalee isaatillee sagaleen tun waraabamtee teessi waan ta'eef akkasitti yaanu. Jazakallah khair. 200,000 jette hangaatuun, follow gooneetiti keessaan risiita gaafanna, akkamitti? Akkas, hayyee. Barakallahu fiikum. Yaa follow. Rabbi barakaa isii. Duniyaa isii keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Maqaa shamarran Baalee shamarran sanillee Rabbi nuu haa milkeessu. Isiillee Rabbi haa milkeessu. Duniyaa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Waan ati hawwite Rabbiin sii haa guutu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Hayyee. Warri hangaatu gabbuu salaa wal jalaa dafaa isinummaan gabbuu haga isaan bu'an teessanii tun eeginaatii warri moderator qabdan qabqab godhaa. Hikmaa dubbisaani. Hikmaa dubbismaaki. Dhiifama, bilbilooyin na buuse. Hangaatuu 200,000 qabadhee jira. Ibsaa jaalalaa, namni birii yoo jiraate naa imtaati, akkasitti deemnaayyee. Maakisha Imrishaa tanas hin dubbattu, networkii hin qabdu gabbuusi. Doktarinis jala kana argataa jira waan ta'eef sassa jee maakiin gaa. Xaayibaa dubbisi, ibsaa achumaan. Xaayibaa dubbisi. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Birrii Itoophiyaa birrii 20,000 isinii galcha. Suuzii illee jala kanatti lakkoofsi tokko barreeffattee ol galchaan jalaa gabu'a. Maasha Allah, Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi bakka si haa buusu. Ulfaadhu, galatoomi, jazakumullahu khairan. Asii lakkoomsi tokko barreessi. Jara keenya, waggaa ol seentan biyya irraa taatan nutti maashii biyyaa wajji isin barreessan waan ta'eef. Leenca keenyas nurraan dargatinaa gaa, leenca shan tochara nurra jira, leenca shaniin kan nurraa kaasa please, akka Maarqosfatti akka Amartiifatti mana baanaara ol kaasa waan ta'eef haga maakiin ol nama galchituu jeeti dafaa leenca kanas. Waalaikum assalaam Waalaikum warahmatullahi salaam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Anilleen birrii 10,000 maqaa abbaa kiyyaatiin galchee ture. Jamaal risiitii ergee fi amma immoo maqaa Jamaaliin 10,000 ni galcha. Maqaa maahiitiin illee 10,000 ni galcha. Walumaa gala 30,000, 10,000 galchee 20,000 ganama ni galcha inshaallah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum. Ulfaadhu, galatoomi. Nama 100,000 barreessaa rusaan galchi maaki. Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi barakaa si haa godhu. Amiin. Asirratti ustaaza mucaa amma isiin dubbatte irratti ijoolleen isii guruupii isii waliinii gara nama shanii jedhanii akka ijoollee riraatitti birrii 110,000 jedhanii amma natti himanii jiranii, birrii 110,000, birrii Itoophiyaa 110,000. Maasha Allah. Maasha Allah. Ka isiillee achi keessa jira maqaa keetiin kenna. Rabbiin bakka isaanii haa buusu. Rabbi bakka isaanii haa buusu. Rabbi bakka isaanii haa buusu. Rabbi sirraa haa qeebalu. Muraada kee Rabbi si haa ga'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ibsaa. Bootaa takka qabdu, mee namoota sagalee ta'uuf seene warra arguu dadhabdanii bakka takkatti naa himaa, namoota ani isinii hime kana ol galchitanii. Okay, sii kenninaa, namni amma seene kuni Fadiilaa naa dubbatteetiin isinni buutii bakka nama lamaa sii kennina. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi. Uummata Oromoo kiyya hundaa fi 20,000 galcha inshaallah. Maasha Allah. Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbiin bakka si haa buusu, haadha kiyya. Muraada kee Rabbi si haa ga'u. Bismillahi, kiisiin kee barakaa haa godhattu. Shaantaan tee barakaa haa godhattu. Hayyee, dubbadhu abbaa. Okay. Ijibbaata qabsoo lakkoofsa tokko barreessi. Harki simaa keeti. Ijibbaata qabsoo. Dhoombir lakkoofsa tokko barreessi. Sultaan Amaan. Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Galatoom eebbisaa, sagalee naa ta'uu keetii fi baay'ee jala kana wannaa jedhe, namoonni wal beeku as keessa jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Namoota jala kana waa barreessan namni martuu gara waa beekaa hawaasan keessatti ilaalati akkasitti wal galchaa, namni waa qabatuuf akkas ta'a. Reefii tana laalallee commentii namaallee jechuudha, waan sana asumaan isin hubachiisuu barbaada. Galatooma, akkasuma maqaa waldaa madda walaabuutiin birrii Itoophiyaa 150,000 akkana, ammoo gara boodatti sanillee olii ta'uu dandeetti. Amma ammoo maqama ummataatiin jennee wannaa jedheeti. Kanaafuu galatoomaa, maqaa waldaa madda walaabuu Biyya kamirraa Ijibbaata? Ijibbaata biyya kamirraa? Maqaa waldaa madda walaabuu biyya Jarmaniitiin. Galatoom. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayyee, nama biraati Allahu ammallee akbar. sagalee tayaa bu'i. Dhoombir lakkoofsa tokko Galatooma barreessi. galatooma. Rabbi barakaa isin haa godhu. Markaza maali madda walaabu jettan. Waldaa madda walaabu Rabbi haa jaalatu. Rabbi isin haa jaalatu. Jazakumullah khair. Markazuma rakkoon qabu. Dhoombir Markaza keessa jira. Sultaan. Mee warri amma as jala eegiqaataa commentii barreessaa turtan. Ramzaan faan yoo jiraattan na dhaqqabadhaa warri sagalee dhabdan. Ramzaan seenee dubbatee kennatee bahee jira. Kennatee okay. Yes, niyyatee bahee tokkummaan warkisaa tokkummaadhaa fi sulxaana maan harkisi maaki. Tokkummaa kunoo nama 11 11 barreesse kana. Isaa fi sulxaana maan jette eebbisa. Yaa an koomantii ilaalaa jira beektaa. Ammallee dhoombir. Mee irra deebi'aa barreessa. Arki. Kunoo dhoombir lakkoofsa tokko barreesseera. Iseetu jira. Warri isin harkin seenuu dhoombir si harkisee deebiitti seeni mana kanaa bahi. Okay, tokkummaa oo harkistee maaki tokkummaa. Tokkummaa nagarree tokkummaa mee barreessi. Tokkummaa irra deebi barreessi. Kun dheeraadha maqaan isaati tokkummaa maal jedhaa tokkummaa Oromoo hundaa jedha. Sultaan harkisee ishee agasi. Sultaan. Gizee meeqa harkisne bar sultaan gizee meeqa harkisne? Maal rakkoo qaba? Ishee afarsoo harkisayyee. Tole. Afarsoo illee harkisee isin jira bar. Okay. Afarsoon seen leenca sheekuu nama jedhu harkisi leenca sheekuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karaa bultee dhufte waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa jirtanii uummata keenya baga jiraattanii waan gaariitti jirtanii duraan dursee nurratti illee hin tolfatinaa usma 50,000 ulfaadhaa galatoomaa isinii galchina. Nu afarsittaa jennee sodaanne idda kan waan nu kennite nagaa ulfaadhu galatoom rabbi barakaa si haa godhu. Umrii dheertuu rabbi si haa kennu waan haa ta'u ite hundaa rabbi si haa guutu. Amiin jedhaa fi isin martu yaa rabbi Amiin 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 amiin. Ilmi yaa rabbi naa kenni. Arraba isaa tana ta da'waan godhu ta fatu'aan kennu yaa rabbi naa godhi wamaan dadhabdu ati. Namni na jaalattu hunduu amiin naa jedhaa fi hafarsaa rabbi sirraa haa jaalatu rabbi si haa jaalatu. Rabbiin arraba tantee tana ta fatu'aan gootu rabbi haa godhu Allahumma salli. Adan dheeressin naan jedhee karoora na kenniteetti. Eeshi ammallee nama sagalee ta'u jiraanii. Sultaaniin Keefii leeman jedha. Namni seene haa dubbatu qoyi eebbisamoo ibsaa obsi. Maakii dubbisi sultaaniin. Sultaana maan baga nagaan dhuftee dubbadhu miitii irraa kaafadhuuti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa ulfaadha. Eebbisaa thank you. Baga sagaleen isaa ta'e. Itti aansuudhaan wantoota keessa ture Dr. Asii ni beekaa. Namoota hedduu beekani. Isin baaba sheeraa illee beekaa. Alaa kulli haal egaa quba itti aanuttidhaan jedhani garri itti hafnu hin jiru waan feene keessa illee yoo jiraanne. Baaba irraa 10,000 doktora kiyya kanarrallee irraa 10,000 20,000 galatoomaa ulfaadha. Leeksiitii isinii ergaa doktora. Jazakumullah khair ulfaadhu galatoom. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Muraada kee rabbi si haa ga'u. Rabbi rabbi si adeemsa. Inshallah. Ijoollee sabaaf cirtu Ijoollee mubaarak irraa kennatte san maa bakki hundatti kayrii dalagaa deemti maa du'aa hin godhinaafi. Meetam. Lafaaxeenii keessaan natti barreessitee maqaa keetii 10,000 galchee waraqaa sitti ergatteetti. Maqaa keetiin. Aslii maa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mube aslii Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Uummata kiyyaa duraan dursee uummatni baalee uummata warqee morma fi baasanii uummata gurguraniif malee uummata laayikii fi sheerii godhaniif miti. Jawaadha waan bareeda waan gaariirra jirtanii dhugaa dubbachuuf ani barana rakkoo baay'eetu harkaana qaba. Namni hedduun maaliif cal'istanaan jettanii ani ajandaa kiyya baay'ee dubbachuu waan hin barbaannee fi maqaa baaba shari'aatiin 2,000 maqaa kiyyaan 8,000 10,000 inshaallah isinii galcha galatooma. Rakkoo harkaana qabaaf malee tun uummata baaleen fakkaattu gaafa tana bira darbe uummata kiyyaa kanaa ol godhaafi. Abshiraadha. Waan guddaa jiru. Namni waan qabu kenne homaan hambifannee. Jazakallahu khairan duniyaa tee keessa rabbi barakaa haa kaa'u rabbiin si haa guddisu ulfaadhu waan keessa jirtu keessaallee rabbi si haa baasu nama kuukutu moo'eennu jedha moo'iin haa galchaadha. Allahu akbar. Allahu akbar. Gara ofiillee erguun hin ta'a maa maa ofirratti ergitaati. Laa isin irratti ergite. Isin irratti ergite. Maay talaata kottee Maa isin irratti ergite kunis gootee haadha baatee du'aa ilaa kan baaba haajaa qabdi haadha baatee Dhiiradhu du'aayin 10,000 hin jirtu. Sanuu mubaarakiin irraa du'aayin 10,000 hin jirtu. Haadha baatee gaarta umbushaan Wala haadha faaxeetiillee mubaarakiillee silachuu.